Malaa'ikaa biratti maqaa isaanii ol baasu malee hin taaneya. Haala bareedaa kana walitti dhufnee sagantaa takka takka goonee, torbaanitti halkan tokko zikrii masgida goonee, qur'aana qaraanee, akka amma obboleeyyan keenya torbaan dabre kanarraa soomananii galgala masgidatti wajji furuu, guyyaa Kamisaa warri masgida Bilaal, imaamni masgida Bilaal fi warri isaanii wajji jiru, ulamaa'iin haala san godhan hedduu na gammachiise, hedduu bareedaadha tu. Guyyaa Kamisaa soomananii galgala wajji furanii, wajji salaatanii, wajji nyaatanii, du'aayii godhatanii adda deeman duuba. Haalli kun babal'achaa miseensa horaa deemee ruuhii teenyaaf sinqii goona jechuudha. Malaayikaan tun akkasiin marsiti duuba. Hoggaa malaayikoonni kun asii gama Rabbii galan, ol deebi'an, dalagaa isaanii fixatanii, yas'aluhum rabbuhum, Rabbi ni gaafata oduma beeku: kayfa wajadtum cibaadii? Aboo, gabroottan kiyya odeeysa, akkami akkana jiran, akka bareedaa jiran, isaanii Rabbi faarsutti dhayne, isaanumaa faarsu biraa deemne. Maal na kadhata jarri sun? Maal kadhata? Maal barbaadan? Yaa Rabbi, jarri jannata kee barbaada. Shuuf, malaayika sirraa haasawa bar. Yaa obboleettii islaamaa, hoggaa walit dhuftan, torbaanii halkan tokko walit dhuftan, yaa obboleettii islaamaa, bakka tana bakka kheyrii naa godhi. Maqaa afooshatiin walitti hogga dhuftan, walit dhufiinsi sun hamaadhan ju'an yoo nuti hammeeysine malee, walit dhufiinsi sun ka qur'aana juus tokko keessa qaraanu, salawaata buufnu, du'aayii goonu, Rabbi faarsinu, subhaana Allah walhamdulillah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar jechuutu waan aduun asiin baatee asiin irra seentura naa caala jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa torbaanitti takkaa baatitti afooshan walin naa dhuftan, baga walit dhuftan, jiraanna walit dhuftanii, ani wannin siin ju, wannin si kadhadhu, akka obboleettiitti, akka haadhatti, akka intala tiyyatti, wannin an si kadhadhu, walit dhufiinsa san walit dhufiinsa kheyrii naa godhi. Yoo faraqaan ka walit dhuftan taate, guyyaa tokko mana baluu, guyyaa tokko mana baluu, maasha Allah, waa tolee duuba. Dhufiinsa san dhufiinsa muslimaa, dhufiinsa zikrii Rabbii ta malaayikaan Rabbii bira jirtu naa godhi. Ta wal hamatuu, ta wal abaaruu, ta wal xiqqeessuu, ta wal tuffatuu, ta uf dhaaduu, ta uf tuuluu, mana wal garsiifatuu akkas na duraan godhin duuba. Akkanaa bar wanni si kadhadhu bara, wanni si kadhadhu kanaa bara. Teessoo san naa islaameysi. Walit dhufiin sun, maasha Allah, ka malaayikaan Rabbii si sharraftu. Malaayikaan hoggaa Rabbi bira galte, naa dhaggeeffadhu qaceellotti, malaayikaan hoggaa Rabbii ufii bira deebite, jarri sun maal barbaadanii? Yaa Rabbi, jarri jannata si kadhataa. Aboo, jannata kana ijaan arganii, jarri jannata waan garree ni dhagayanii itti amananii, akkasumaanuu hawwiin isaanii jannataa. Yaa dhiiroo, silaa ijaan arganiif akkam, silaa ijaan arganii halkanii guyyaa jannata sirraa barbaadanii, odoo ijaan arganii akka duniyaa argan kanatti halkanii guyyaa silaa hirriiban qaban hanga argatanuu. Yaa, maalirraa maganfatan? Ibiddarraa maganfatan. Rabbi, aboo, ibidda kiyya arganii? Lakkiin agarre. Silaa arganiif akkam, silaa arganii hedduurraa baqatan, hedduu ibidda sanirraa dheeysan jedhaniin. Dhagayaa malaayikaati, kunoo bakka tanaa dhaggeeffadhu. Yaa obboleessa islaamaa, yaa obboleettii islaamaa, walit dhufuun hin hafu, ni dhufna. Akka dhufnettu teessoon hin haftu. Nam lamaan ta'us, sadiin ta'us, afuriin ta'us, walit dhufnee teenya, walit booharuu qabna. Dhugaa keeti, walit dhufuu qabna. An walit dhufiinsa sin dhoorku. Ala gabba'uu si dhoorkeetin jira. Akka ala gabbaatee magaalaa keessa deemne geeba akka geeban fudhanne si dhoorkeen jira. Ammoo saahibban kee warri tokko tokko si keessaa kabaaragee fi warri ati itti dhufte immoo geeba harkaa qaba. Halkan Jum'aa, guyyaa Jum'aa, halkan Sabtii ka'eeda bullee, halkan kana hunda ree namni bakka geebaa jira, bakka qaruuraa jira. Qaruuraa si dhoorkeetiin jira. Kanuma kanaame atillee dhiiftee jirta. Ammoo manattis walit dhufteen taa'in siin hin ji'u duuba. Walit boohari, wal bira taa'i. Teessoo san teessoo muslimaa naa godhi, wanni isa kadhadhu kana duuba. Teessoo san teessoo muslimaa naa godhi. Waa lama akka harkattu, bashannanaa fi sawaaba akka harkattu. Ishhaduu yaa malaayikatii. Laal laal, wanni siin ji'uuf laal. Dhagayaa malaayikaatii. Anni ghafartu lahum. An jara sanii araarame, waan isaan irraa maganfatan ibidda san jalaa najaa isaan baase, jannata isaan barbaadan san isinii kenne, isinillee malaayikaan Rabbii ragaa tahaa malaayikonni kiyya jeen. Yaa obboleessa laalla waan ati halkan tokkotti harkatte laa. Hogga kana malaayikonni maal jedhan? Yaa abal, yaa Rabbii keenya. Nama tokko isaanii wajji jira, waa zikrillee niyyateen dhufne, namuma kashlabbee tokko, abaluu tokko jedhanii gaa, abaluu kashlabbee tokko. Osuma karaa deemuu ol goree xiqqo jara san bira gad taa'e, jaruma taa'u garraan taa'e, waa niyyaa sanilleen hin dhufne, bar jarri wal keessa jira, nama akkanaa tokko isaan bira jira, akka araaramni kun isaan dhaqqabne jechuu. Akka waan akkasiiti malaayikaan. Qaala walahu ghafartu. Namticha sanillee araarame, hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisuhum. Allah bar isaan ummataa bar dhiiraa bar dhiira namni isaan bira taa'ellee hin hongoyne bar jarri jeetu. Jaruma san bira eega dhufeewu isa araarame jeetu. Haa ilaalime obboleessa islaamaa. Teessoon teenya, majaalisni keenya teessoo zikriidha, teessoo islaamaa haa taatu.